Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akkam obboleeyyan, nagaa qabdanii? Maali jirtan? Rabbi isin haa tiisu, halkan gaarii isiniif haa godhu, warri isiniif guyyaatis guyyaa gaarii Rabbi isiniif haa godhu. Insha Allah daqiiqaa lamaan tokko hanga isin share gootan yeroo isinii kannee, san booda gama dhaamsa keenyaa dabarra. Sagaleen ifaa dura addanaa baasaame, akkaan bilaash hin haasoyne. Egaa yoo ifa ta'e insha Allah itti fufnaa, yookaanis maayikii sirreeffanna insha Allah. Hangasuu insha Allah share walii godhaa. Share walii godhaan kunillee xiqqoo natti ulfaata. Haa ta'u egaa, dhaamsi nama hunda bira ga'uu qaba. Kanaaf insha Allah namutuu share walii godhaa. Dhaamsa jabaa tokkoon qabaarra. Sagaleen ifaa dura jidduun addanaa baasaa deema. Sagalee yoo ifa ta'e itti fufna insha Allah. Ayyee obboleeyyan kiyya, baga jiraattanii. Yeroo dheeraa live kanan dhufne waliin agarre, waluu yaannee jirra. Insha Allah fuuldura yoo Rabbi jedhee dhaamsa gaggabaabaa qabadhee live irratti isiniif hin dhufa. Waan tokko tokko wal yaadachiifna. Yoo warri haqa harkaa qabu callise, warri baaxil irra jiru waan haqa irra jiru of sahaa jedhan. Warri haqa harkaa qabu walii galee yoonii fi tsax raccitee callise, warri baaxil irra jiru ahaa, warri haqaa wani nurraa calliseef nutiitu haqarra jiraa ifsaha jechuudha. Otoo jirraami abbaan dubbachuu qaba dura, ollaan dirmachuudhaaf abbaan dubbachuu qaba. Kanaaf abbaan dhimmaa nuti, har'aan tanaa nuti abbaan dhimmaa dubbachuu qabna. Namni biroo yoo ka dubbatu ta'e fanicimmaa hiya, ittiin hafne, maasha Allah, waan gaarii. Yoon dubbatin hoo, abbaan dhimmaa isaa miti ka abbaan dhimmaa nuti bar, nuti dubbachuu qaba jechuudha. Nuti dubbachuu qaba, nuti lallabachuu qaba, nuti hawaasa dammeeffachuu qaba jechuudha. Wanni jechuu barbaadu, yaa fayyaalessa kiyya dammaqiin siin jechuu barbaada. Yaa fayyaalessa kiyya ka maqaa adda addaa, maqaa babbareedaadhaan, taappellaa bareedaadhaan si shawwadaa turan amata meeqa, dammaqii yaa fayyaalessa kiyya. Dammaqii, waan deemaa jiru beekiin siin jechuu barbaada har'aan tana. Insha Allah dhaamsa kiyya nin eegala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف، وبعد. Obboleeyyan kiyya islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله guyyaa har'aan tanaa dhaamsa gabaabaa tokkoon qabadhee dhufee, obboleeyyan keessaniif share godhaa deemaa. Rabbiin warra irraa fayyadamu nu haa godhu, warra waan dubbatu hunda fuula isaa barbaada dubbatu Rabbiin nu haa godhu. Guyyaa 2 dura viidiyoo wahii tokkoon arge, viidiyoo namticha tokko. Wallaahi waan isin ajaa'ibu, namticha san amma dura takkaa hin agarre, guyyaa san qofan ijaan arge, san boodallee takkaan agarre. Nama hin beekamne jechuun, nama dhukataa, nama hin beekamne, ergamaa Rabbii arrabsuudhaan nama beekamuu barbaadu. Bar namni gariin hojii bareedduu hojjateeti abaluu kana hojjete jedhamee beekama. Namni gariin ammoo nama hojii bareedduu hojjete san arrabseeti abaluu nama san arrabse jedhamuudhaan beekama jechuudha. Walta'u jiraami, garaagarummaa guddaa jira bar. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hojii akkas fakkaatu hojjetee beekamee addunyaa tana wal gahe jechuudha. Inni ammoo ergamaa Rabbii kabajamaa kana arrabseeti beekamuu barbaada jechuudha. Haa ta'u hundaafuu, viidiyoo san laalee guyyaa 2 dura. Yeroon an laale sun yeroo halkanii turte, halkan sa'aa 6 akkana rafuuf hin deema. Osoo algaa siree tiyyarra jiruutiin laalee, subhaanallah, hirribni na qabuu dide jechuudha. Hirribni na keessaa kute, ijji tiyya hirriba dhabde. Mugeetiin jiraa beekisan dura hirribni kute jechuudha. Eessa kutee hin beeku an. Dhugaa Rabbi hedduu na dhagayame, hedduun aaree, akka nama nabii jaalatu tokkotti aaraan ammas gabbahee waa dubbachuullee hin barbaanne. Maaliif? Namni aaraan gabbahee dubbatu waan tolchurra waan inni balleessu irra guddaadha. Kanaaf aaraan gabbahanii dubbachuun gaarii miti. Xiqqoo callisee itti yaade, garuu hedduu hedduu qalbii na tuqe wanni sun jechuudha. Walta'u jirraami, hedduu qalbii na tuqe. Nuti akka inni je'e je'ee jannee isaa deebisuu hin dandeenyu. Maaliif hin dandeenye ni beektani? Amantii isaan beeku ani, takka waaqeffataa taha, takka Ortodoksii taha, takka Pirootestaantii taha namni kun. Akka inni je'ee ergamaa keenya arrabsisan nuti ergamaa isaatiin jennee deebisuufii hin dandeenyu. Maaliif hin dandeenyu? Ergamaan isaa kan inni itti amanu sun nutiifis ergamaadhaa bar. Waltaanee jirraami? Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ja'a bar. Dura nuti Iyyasuus Kiristoositti amanuu qabna Islaama ja'amuudhaaf jechuudha. Iyyasuus Kiristoos nabiyyii Rabbii ta'uu, kitaaba Injiil ja'amu Rabbi biraa fidatee dhufuu itti amanuu qabna jechuudha. Yoo kanatti hin amaniin muslimaa hin ja'amnu nuti jechuudha. Kanaaf nuti akka inni jeesan jennee deebisuuf hin dandeenyu. Maaliif? Arrabsuu hin dandeenyu ree nabiyyii isaa san? Nabiyyiin isaa nutiifis nabiyyiidhaa bar. Akkasuma akkam? Ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunillaah. Warra Rabbii gaditti waan biroo yaammatu kana gabbaramaa isaanii hin arrabsinaadha. Isaanilleen dallananii gabbaramaa keessan arrabsanii nama Rabbi arrabsiise taatanii ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf waan inni harkaa qabu san arrabsinee amantii teenya arrabsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra guddoon diliidha namni haadha fi abbaa isaa arrabsuudha, haadha fi abbaa isaa abaaruudha jee. Yaa ergamaa Rabbii, namni akkamitti haadha fi abbaa isaa arrabsa jennaan, haadha fi abbaa namaa arrabseeti akka haadha fi abbaan isaa arrabsamaniif sababa taha. Kanaaf namuma haadha fi abbaa isaa arrabse jedhamee lakkaawamaa jee hadiisa sahiha keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf nuti waan inni itti amanu arrabsuu hin dandeenyu. Amantiin teenya illee nuuf hin hayyamtu. Amantiin teenya adaba nu barsiifti, naamusa nu barsiifti, safuu waan ja'amaa kana nuti osoo Oromummaatti hin seenin Islaamummaa irraa fudhannee bar. Oromummaa irraa itti ida'anne malee dura Islaamummaa irraa fudhannee jechuudha. Amantii teenyaan nu barsiisa. Adaba qabaachuu, guddaa kabajuu, xiqqaaf rahmata godhuu amantii teenyaan nu barsiisa jechuudha. Kanaaf akka inni je'e san jennee deebisuun hin dandeenyu, amantiillee nuuf hin hayyamtu. Maaliif akkumaan isiniin jee Nabi Ciisaan nutiifillee ergamaa keenya, jaalallee keenya jechuudha. Ciisaan jaalallee keenya, ergamaa keenya jechuudha. Nuti hoggaan jiru dhiifama naa godhaa, akka maqaa qabsoo keessa dahatee namni hedduun tokko amantii Islaamaa haleeluu deemu. Jibbaan isaa tokkoffaan akka Islaamummaa irraa ta'e, wanni inni duniyaa tanarraa dura jibbu diin Rabbii akka ta'e, dura wanni inni jibbu Islaamummaa akka ta'e, dura wanni inni jibbu hijaaba kan kee kana akka ta'e, alhamdulillah ture nuti egaa wanni kun nuu gale jechuudha. Alhamdulillah. Garuu nama hedduu tokkoof hin galle. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyiin tokko dhufee, nabiyyiin ummata keenya quba qabaadhaa, waan akkanaa jira, qabsoo keessatti dahatee namni gariin amantii teessan isin harkaa mulquu barbaada jechuu kana nabiyyiin nuu himu ganaa hin ergamu jechuudha. Kanaaf Rabbiin waan akkanaa kana uuma jechuudha. Nama tokko tokko ka waan isa barsiisan, waan amata meeqa barachaa guddate san arraan tana haqqisu, nama akkanaa tokko tokko Rabbiin nuuf uuma jechuudha. Maaliif fayyaaleessa kana miskiina humaa takka hin beekne, miskiina akkanatti waan biroo dura qabanii as duubaa waa dalagaa jiran kana Rabbiin dammeessuu barbaada. Maaliif miskiinni kun laa ilaaha illallah jedhee jira. Miskiinni kun Rabbitti amanee jira. Kanaaf miskiina kana akkamitti dammeessaree Rabbiin? Ergamaa birootu ergamaa kanaa jecha laa ergamaan dhaabbatee jira. Nama akkanaa mujrima waan amata meeqa barate, waan fuuldura godhuuf niyyaa qabu kanuuf haqqisu akkanaa Rabbi nuuf uume jechuudha. Hoggaa kana fayyaalessa kiyya ka Islaamaa, miskiina kiyya ka Islaamaa kana Rabbiin naaf dammeesse jechuudha. Alhamdulillah. Laa taxsabuuhu sharran lakum. Hamtutti hin yaadinaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa haadha teenya Aayishaa arrabsan san, hamtutti hin yaadinaadhaa, khayrii ta'uun ooltuu wanni tun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf anillee wanni hin jiru hamtutti hin yaadinaa, wanni kun khayrii ta'uun oolu. Miskiina hedduu, fayyaalessa hedduu hurreen itti maramtee turte ija tanatti jechuudha. Rabbiin hurree san duraa ibsuu barbaada, isa agarsiisuu barbaada jechuudha. Ka Rabbiin akkanatti isa agarsiisu hin arkuu yoo jedhe immoo sun isa dhibdi jechuudha hoggaa san. Fuuldurallee arkuuf hin taa'u. Rabbiin waan hedduu haala mijjeessee akka inni arkuuf haala isaa mijjeesse. Arkuu dadhabee inni maal godha duba Rabbiin hanganaa ol? Rabbiin rahmata isaaf godhuu barbaadee jira. Isaa taatu rahmata Rabbii fudhachuu hin barbaanne, akkam godha duba Rabbiin hanganaa ol? Hin jiru jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baga isin agarsiise. Baga agartan. Waan deemaa jiru baga agartan. Nama hunda jechaan jiru an. Nama garii as jala dahatee wanna jiru baga agartan jechuudha. Amma namtichi sun Minilik abaaruu ture. Minilik nama akkanaa harma muree maal godhe maal godhe jee Minilik abaaruu ture. Minilik mujrimaa? Ee, mujrima. Mujrima keessaas mujrima guddaadha. Gaafa ijoollee turree Dirree Dhawaatti waannaa mujrim jennaan. Mujrima irra guddaa mujrimaa jechuun waannaa mujrim jennaan. Waannaa mujrimi Minilik beekamaadha, kana irra walii gala. Garuu atiin amma akkana jechaa jirtu kunis Minilikii gadii miti jechuudha. Atiin amma akkana jechaa jirtu kun Minilikii gadii miti, yoo Minilikii ol taate malee jechuudha. Osoo humaa takka aangoo harkaan qabne, osoo qabeenya harkaan qabne, jibbaa hangana geessu ta'e Islaamummaaf qabdu dirree baafatte jechuudha. Gaafa aangoo harkaa qabaatte hoo, gaafa qabeenya harkaa qabaatte hoo, ummata miskiina maqaa qabsootiin si jala deemu jiru kana maal godhuu deemta yeroo san? Kanaaf Minilik abaaraa Minilik daran ta'uunis waan hedduu wal nama taazzabsiisu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessan maal jaa? Qad badat al-baghdhaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Jibbaan arraba isaaniirraa ifa tahee jira, agartanii jirtanii arraba isaaniitirraa jaa. Waan qomti isaanii dhoysiteetu irra guddoodha jaa. Amma namtichi sun maqaa isaatillee hin beeku, namtichi sun waan garaa isaa keessa jiru haqqise. Hundan haqqifnee beeke. Namni waan nyaate hundan haqqisuu bar, gariin hafee gariin haqqifamaami. Haga tokko haqqise namni sun. Waan inni qalbii isaa keessa dhoyseetu irra guddaadha ammoo. Baga nuu haqise haga kana. Fayyaalessa Islaamaa kana nuu dammeessa waan ta'eef jecha. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Waan inni if keessatti hambifate kan hin haqqisin, haganaa fuuldura haqqisuu taa'u, santu irra guddaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Social media kanarratti hin arka hoggaa garii maal siin ja'a fayyaalessi gariin subhaanallah over fayyaalessa ta'ullee bara hoggaa garii rakkoodha bara. Dhuga fayyaalessa ta'uun bareedaadha, namni nama hamaa ta'uu hin qabu. Garuu fayyaalessa daangaa dabre kan namni hundi kopheedhaan qaama isaarra deemu, dugda isaarra, mataa isaarra kopheedhaan deemu ta'uun dhugaa Rabbii hedduu ulfaata jechuudha jammaata keenya. Hedduu hedduu ulfaata. Maal jaa namni gariin bar inni sun maraataadha irra hin laalinaadha jaa. Ahaa, maraataatu makiinaa isaa kaafatee makiinaa ooffatee ofii isaati makiinaa keessa live waraaba hoggaa garii gurbaan sun maraataatu makiinaa oofa. Ahaa, maraataatu bakka hojii dhaqee ganamaan bakka hojii dhaqee yeroon isaa dhumte hara manaa if duuba deebi'ee maraataatu kana hunda dalagaa. Moo hoggaa amantii Islaamaa arrabse maraataa ta'eeti hoggaa waan biroo haasa'u nama fayyaa qabu nuu ta'a. Ummata Muslimaa kana dila kana tuffattanii qo'eessin. Ummanni Muslimaa kun humaa takka hin beeku isinif fakkaata. Sammuu qabu isinif fakkaata. Fayyaaleessa malee bar sammuu ni qabaa bar Islaamni. Maraataadhaa siin jaa. Ahaa, maraataadha inni. Subhaanallah. Subhaanallah. Allahul musta'aan. Fayyaa guutuu qaba. Fayyaa shanan qaba. Fayyaa waan qabuuf hanga san haqqise jechuudha. Hanga takka hambifate. Kaanis fuuldura haqqisuu ta'a. Namni har'a isiniif hin galin inshaallah isaa taatu isan dhiiftu dubbiin isaati boru haqqisuuf ta'a. Boru sii galti inshaallah. Yoo borullee siin galin iftaan haqqisuu ta'a, iftaan sii galti yoo Rabbi jee. Garuu aaqila jechuun nama takkatti isaa galtutu aaqila jedhama. Nama isa bira dhawanii isaa galtutu aaqila jedhama. Ka isa dhawanii isaa galtu aaqilan jedhamu jechuudha. Ergamaa keenya kan nuti isa jala deemnu arrabse namni sun. Muhammadiin kun jee Muhammad hiriyaa isaa godhe Muhammadii san jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Fidaahu abii wa ummii wa ruuhii wa damii. Muhammadii hiriyaa isaa fakkeesse jechuudha. Nama wahii tokko kan inni ganda keessatti wajjin guddate garte nama akkasiif fakkeesse. Laakiin ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam afaan isaa saniin dubbatamuu irraa silaa xahara ture jechuudha. Haqan godhatu ergamaa Rabbii dubbachuu inni. Dubbate garuu humaatii miti. Humaatii miti dubbatee jira. Maaliif fayyaalessa keenya kana Rabbiin nu dammeessuu deema waan ta'eef jechuudha. Ergamaa Rabbii kaati arrabsitu kun bar atumaa kanaahu dukkanarraa gara ifaa si baasuuf dhufee bar. Ilma namaa gabbaruurraa gara Rabbi gabbaruu si baasuuf dhufee bar. Wal zallamuurraa wal miidhuurraa gara ilmi namaa wal qixa tahuudhaan nu baasuuf dhufee bar. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ka ilmaan namaa kana hunda wal qixxeessee bar. Gaafa hajjatul wadaa sahaabaa 120,000 irratti ergamaan Rabbii maal jee? Ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa, inna rabbakum waaxid, Rabbiin keessan tokko, wa inna abaakum waaxid, abbaan keessan tokko, alaa laa fadla licarabiyyin calaa acjamiy, namni Arabaa tokko nama Araban tahin irra sadarkaa hin qabu, namni Araban tahinis nama Arabaa irra sadarkaa hin qabu jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kullukum liaadam wa aadamu min turaab, cufti keessan abbaa keessan Aadam irraa dhuftan, Aadam ammoo biyyee irraa dhufee, tokkoon keessan sodaa Rabbiitiin malee wal hin caaltanii jee jechu. Ergamaa Rabbi ka kana nu barsiise arrabsite jechu. Wanni ati arrabsiteef ergamaa Rabbii waan hin beeyneef. Silaa beeyte ergamaa Rabbii ni jaalatta ture, bal nama amantii isaa hordofurraa taata ture. Garuu hin beeytu, maal goonare? Rabbi si haa beeksisu. Hijaaba Islaamaa arrabsite. Gubbaarraa hanga jalaatti uffattee jette dubartiin Islaamaa. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Mee an kana dhibee qullaa deemuun mirgaa mee obboleeyyan kiyya? Akka amantii Islaamaatti mirga jechaan jiru beek. Akka seeraatti namni tokko qullaa deemuun mirga. Akkasuma akka dubartiin Islaamaa hijaaba uffachuun maaliif mirga hin taane qoy? Qullaa deemuun mirgaami? Uffata ofirraa baasanii qumxaadhaan deemuun mirgaami? Maaliif hijaaba uffachuun mirga hin taane? Hijaabni kun maaliif isaan darare hoo? Moo dubartii Islaamaa tana laalanii itti gammaduu barbaadanii dubartiin obboleettiin teenya tun hijaaba uffattee akka isaan isiin laalle waan gooteef jecha gammachuu irraa hin qabne obboleettii teenyarraa? Moo obboleettiin teenya waan naamusa fi eeggatteef meeshaa hawaasaa, meeshaa waliigalaa የህዝብ ዕቃ waan hin tahiniif jecha obboleettii teenya tana itti aaranii dhiiroo? Qullaa deemuu mirgaame? Gaafa Haramaa Yuunivarsiitii barachuu ture san ijoolleen beeka ijoollee subhaanallah ana uffata akkasii uffadhee an ka dhiiraa manarraa bahuun qaanfadha. Dubartoota akkasii uffattee kilaasii dhuftu faan beeka jechuudha. Waan nama rifachiisu. Mirga jechuun akkasii uffachuun. Faallaa saniitti ammoo hijaaba Rabbii uffachuun mirgaa miti jechuudha. Maal balleessite hijaaba uffachuudhaan obboleettiin teenya? Ajaja Rabbii gootee bar. Naamusa ifii eeydee bar. Atumaa kanaa haraam irraas eeydee bar. Rabbiin dhiiraa fi dubartii akka wal harkisan godhee uume. Tanaaf dubartii tanaan fattanamtee akka haraam keessan buuneef si eegu jirti bara obboleettiin teenya tun. Silaa beeytee galatoonfachuu qabdaa bara. Garuu hin beeytu, tanaaf arrabsite jechuudha. Jibbaa islaamummaa ati qabduutu bakka kanaan si gahe. Haa ta'u, uumaatii miti. Dammaqi immoo ati fayyaalessa kiyya. Yaa fayyaalessa kiyya, dammaqi. Dammaqi, Rabbiin si dammeessuuf kana hunda godhaa jira, dammaqi. Ergaa Rabbiin siif ergaa jiru kana hubadhu, Rabbirraa. Si dammeessuu barbaada Rabbiin, dammaqi fayyaalessa kiyya. Ammaan dura abbaa gadaa namni jedhamu tokko gaafa isaan Haramaa Yuunivarsiitiin barachuu ture. Osoo maqaan Oromoo bareedaan kun jiru maaliif Muhammadii fi Khadiijaa baafatanii jee abbaan gadaa tokko. Muhammadii fi Khadiijaa maaliif baafatanii osoo maqaan bareedaan Oromoo kun jiru jee jechuudha abbaan gadaa keenya sun. Maqaan isaa eenyu jee hoggaan laalu Laggasaadha maqaan isaa. Mee Rabbii jaate, obboleeyyan kiyya, Laggasaan maqaa Oromooti. Maqaan isaa Taaffasaadha. Taaffasaan maqaa Oromooti. Maqaan isaa Zallaqaadha. Zallaqaan maqaa Oromooti. Nuti maqaan kiyya hoggaa Ammaar ta'u, saxaabii ergamaa Rabbii kanin lubbuu tiyyaa ol isa jaaladhu, kanin du'ee isa jiraachisuu barbaadu, kan amantii Islaamaatiif wareegama kafalee, isa san waan isa jaalatuuf abbaan kiyya maqaa isaa naa baase jechuudha. Alhamdulillah. Ka maqaan isaa Mucaaz ta'e, saxaabii ergamaa Rabbii leenca Islaamaa ka halaalii fi haraam beeku saniif abbaan isaa Mucaaz baaseef jechuudha. Ka maqaan isaa Aliyyi, saxaabii ergamaa Rabbii dhiira Rabbii santu Aliyyi saniif Aliyyi baafate jechuudha. Ati hoo Laggasaa hoggaa baafattu maaliif baafatte Laggasaa? Laggasaa maaliif baafatte ati? Taaffasaa maaliif baafatte ati? Zallaqaa maaliif baafatte? Humaa rakkoon qabu, maa baafatte jechaan jirru beeki nuti. Zallaqaa ja'ii, Maalkoomiif hin ja'ii, waan feeteef hin ja'ii, nuti dhimma keenyaa miti kun. Garuu maqaa keenya keessa maaliif seenta? Khadiijaa maaliif baafatanii jee abbaan gadaa? Jiddumaanuu nuti namni nuti kabajnu nama amantii teenya kabaje qofa jechuudha. Doktara tahee, piroofeesara, abbaa gadaa tahee, haadha gadaa, akaakoo gadaa tahee, nama amantii teenya hin kabajne tokkollee hin kabajnu jechuudha. 1%llee isa kabajuu hin dandeenyu jechuudha. Nuti bar duniyaa tanarra wanni jiraannuuf wanni isiniif hin galin diin Rabbiitiif jiraannaa bar. Jireenyi dhugaa nu booda hafee beeynaa bar, jireenya akhiraa san. Amma wanni jiraannuuf nuti akhiraa keenya saniif tolchuudhaaf, Rabbiif salaannee soomannee akhiraa san jannata seenuudhaaf jiraanne jechuudha. Yoo islaamummaan teenya tuqamte jiraachuma san feenuu bar nuti. Akkas ta'uu ni beektanii garuu isin. Jiraachumaa feenuu bar eegee islaamummaan tuqamte. Waa hundarra islaamummaan nuu caalaa beeka. Namni nuti kabajnu nama islaamummaa teenya kabaje. Namni nuti tuffannu nama islaamummaa keenya tuffate jechuudha. Namni nuti kabajnu namni Muhammad kabaje sallallahu alaihi wasallam. Namni nuti tuffannu nama Nabi Muhammad tuffate sallallahu alaihi wasallam. Kabiroo obboleessa kiyya islaamaa akka dammeexuun sirraa barbaada. Social media kanarratti waan takka hoggaa dhageesse waan san liqimsuu dura mee alanfadhu oggu takka. Liqimsuu dura alanfadhu, mee wanni kun maalii, eenyu je'ee, jecha kana aduwwi islaamaa je'e moo nama dhugaatu je'ee, adda baafadhu mee jecha kana. Ustaaz Ahmaddiin Jabal leenca islaamaa, nama waggaa 5 siif jecha hidhame, nama waggaa 5 diin kan kee, tawxiida kan kee, aqiidaa kan kee eeguudhaaf hidhame, mirga kan kee eeguudhaaf nama hidhame, akka inni sabboonaan tahinitti siif himan jechuudha. Eenyu ka kana hunda godhu? Ka kana hunda godhu warra diin islaam hin jaalanne jechuudha. Maaliif? Akka ati Ahmaddiin Jabal irraa dhaggeeffattu hin barbaadan. Dhiira islaamaa, leenca islaamaa, goota islaamaa, hayyuu islaamaa, beekaa islaamaa kana akka ati irraa dhaggeeffattu hin barbaadan. Atiif isa jidduu girdoo uumeeti ifii isaatiif si barsiisuu barbaada. Waan itti amanu san, summii isaa san si barsiisuu barbaada jechuudha. Ustaad Ahmaddiin Jabal gootaa mitii siin jaa. Duba atiitu goota. Nama takkaa qoreen isa waraantee hin beekne. Nama karaa Rabbii keessa takkaa qoreen isa waraantee hin beekneetu Ustaad Ahmaddiin mana dukkanaa keessatti diin Rabbiitiif hidhame naaf arrabsuu barbaade jechuudha. Faallaa sadiitti ammoo dhufee Qasiis Balaay sabboonaadhaa siin jaa. Haa yaa badabo. Qo'imee tana itti dhugee sin dubbadha. Qasiis Balaay afwan, Qasiis Balaay sabboonaadhaa siin jaa. Haa yaa badabo. Akkami sabboonaa ta'e jennaan, afaan Oromootiin qaddasuuf, afaan Oromootiin waaqeffachuudhaaf qabsaawaa jiraa. Tanaaf qabsaawaa kiyyaa, sabboonaa kiyyaa siin jaa. Afaan Oromootiin, Astaghfirullah al-azim. Wallahi obboleessa kiyya, Rabbii jedhi fayyaalessan ta'in. Rabbii jedhi fayyaalessan ta'in, dammaqimee fayyaalessa kiyya. Afaan Oromootiin hoggaa qaddasuu barbaadu kana siif yaadeeti inni. Wanni inni jechaa jiru bar afaan Amaaraa qofaan qaddasamaa jira. Kanaaf Oromoo Muslimaa tanas kafarsiisuun qabaa. Oromoon Muslimaa tunis masqala uffachuu qabdi. Oromoon Jimma jirtu. Ta Arsii jirtu, ta Baalee jirtu, ta Harargee jirtu tun masqala uffachuu qabdii. Na wajjiin waaqeffachuu qabdii. Waaqaan amanutti amanuu qabdii. Tanaaf afaan isaan beekaniin isaan kafarsiisuun qabaadhaa bar. Kanaan sabboonaa ta'ee jechuu Qasiis Balaay. Akkasimi? Ustaad Ahmadiin Jabal ammoo sabboonaa mitii siin jedhe. Eenyu akkana jechaa jiru? Akkana jechaa jiru eenyu? Mee guutuu akka dhaabbadhu ilaali, obboleessa kiyya. Waan sii kan nama hunda hin liqimsin, mee guutuu akka alanfadhu xiqqishoo. As keessa lafee wahii jirti, mee alanfadhu ilaali. Alanfadhu, san boodaan liqimsime. Ustaad Ahmadiin Jabal gantuu siin jaa. Walirra beeyne bar. Qasiis Balaay ammoo sabboonaadha, goota, naaf qabsaa'u jiraa siin jaa. Maallaqa walitti qabifaa siin jaa. Maaliif walitti qaba, obboleessa kiyya? Akka inni boru Jimma keessa deemee, Harargee keessa deemee, Arsii keessa deemee, Baala keessa deemee obboleeyyan kiyya kafarsiisuuf jecha churchii ijaarraa fi maallaqa walitti qabii siin jaa. Astaghfirullah al-azim. Tokkummaa jechuun bar tokko tahuu miti, obboleeyyan kiyya. Tokkummaa jechuun tokko tahuu miti bar. Namni hundi tokko fakkaachuu, waan tokkotti amanuu, akka tokko akkanaa miti bar. Garaagarummaa walii walii kabajanii waan irra walii galan irra tokko tahuutu tokkummaa jedhama. Malee islaamummaa kan kee dhiisii kootu na jala deemi churchii ijaarii yoo ta'e, kun tokkummaan jedhamu ree? Tokkummaan jedhamu bar kun. Tokkummaan jedhamu jechuudha. Kanaaf fayyaalessa kiyya, dammaqii siin jechuu barbaade jechuudha. Kabiroo amma wanni kun uumamee jira. Maaltu nurra jira? Maal godhuu qabna? Qabxii takka lama isin himeetiin inshaallah isinirraa goolaba. Dura irratti obboleeyyan keenya warri Ameerikaa jiraatan wanni isaan godhuu qaban guddaan nama ergamaa keenya arrabse kana seeraaf dhiyeessuu danda'uu qaban. Maaliif? Namni kun hate speechiidha faffacaasaa jira. Kanaaf lawyera barbaachisuu qaxartanii nama kana seeraaf dhiyeessuu danda'uu qabdan. Maallaqni keenya bakka hunda bahaa jiraame, obboleeyyan kiyya. Nama dhufee bar maallaqa nurraa guuruu jira bar. Eenyu maallaqa kanne? Faaxumaa maallaqa kana meeqa kannete? $5,000. Oh, galanni kan kee bilisummaa haa ta'u, Faaxumaa teenya. Kan nu jirtimi Faaxumaan teenya. Mahammadii kanne meeqa kanne Mahammad? $10,000 kanne. Oh Mahammad, galanni kan kee bilisummaa haa ta'u. Kan nu jiraami Mahammad kiyya kun. Yaa Mahammadii fi Faaxumaa tiyya. Yaa obboleeyyan kiyya. Mee hoggu takka kanaaf kennaame. Faranjii jabaa, lawyera, xabaqaa jabaa, abukaatoo jabaa wayii qaxartanii nama kana, Atlaantaa jiraata jedhanii, nama kana seeraaf dhiyeessuu danda'uu qabdan jechuudha. Namni kun seeraaf dhiyaachuu qaba. Maallaqa baasisee hunda baasuu danda'uu qabdan. Guyyaa tokkotti miidiyaa akkanaatiif maarreef $100,000 fa'aa walii qabamu jiraami. Nabiyyii Rabbiitiif $100,000 walii qabamee xabaqaan abukaatoo wahii qaxaramee namni kun seeraaf dhiyaachuu qaba. Arra booda baalageen nabi arrabsitu hundi nabi arrabsuu dura hoggu 100 itti yaaduu danda'uu qabdi jechuudha. Seerri isii gaafatu akka jiru beekuu qabdi jechuudha. Hawaasni muslimaa dammaqaan kun akka jiru beekuu danda'uu qabdi jechuudha. Hawaasa muslimaa kun bar ni rafe malee hin duune bar hawaasni islaamaa kun. Dhuga rafee jira, shawwadamee jira. Waan hedduudhaan shawwadanii, waa hedduu takka dura qabanii akkana shawwadan haa ta'u, garuu hin duune hawaasni islaamaa kun, ni jira lubbuudhaan. Kanaaf hawaasni islaamaa kan Ameerikaa jirtan ni jirraa keessan agarsiisuu qabdan jechuudha. Ni jirraa keessan hojiidhaan agarsiisuu danda'uu qabdan. Nama kana caseiin isaa amata 3 yoo fudhates amata 3 jala deemuu danda'uu qabna. Amata 10 yoo fudhates amata 10 jala deemuu danda'uu qabna. Hanga namni ergamaa Rabbii arrabsuu dura hoggu 100 itti yaadee arrabsu, afwan, Rabbiin arrabsiisin, nama tokkollee hanga itti yaadu achiin gahuu danda'uu qabna jechuudha. Hawaasa muslimaa dammaqaatu Ameerikaa keessa jira jechisiisuu danda'uu qabdan jechuudha. Hawaasa laafaa isin sahanii bar. Hawaasa waan takka godhuu hin dandeenye isin sahanii bar. Ni jirraa agarsiisuu qabdan jechuudha. Ni jirraa dhugaa san agarsiisuu danda'uu qabdan jechuudha. Kabiroo warri activistii jedhamu, obboleeyyan keenya warri as social media kanarratti waa babarreessan, viidiyoo waraaban, warri mootummaa deeggarus warri mootummaa faalleessus maaliif hin dubbatinoo? Maaliif callisan? Silaa amma ka arrabsame kun haadha fi abbaa isaanii ta'e ni callisani? Silaa ka arrabsame kun fakkeenyaaf nama tokko nama mootummaa deeggaru yoo ta'e, ka arrabsame kun silaa Abiyyi Ahmad ta'e ni callisaa namni kun? Ka arrabsame kun silaa Jawaar Mahammad ta'e, namni mormituudha, ni callisaa silaa? Hin callisu ture jechuudha. Kanaaf Rabbiin duuba Abiyyii fi Jawaar, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Abiyyii fi Jawaarii gad nu bira bakka qabe jechuudha, obboleeyyan kiyya. Hanga Jawaariif Abiyyiif aarru dallannullee ergamaa Rabbiitiif dallannuu dadhabne. Duuba islaamummaan teenya eessa jirti, obboleeyyan kiyya? Wanni nu sossoosaa islaamummaa miti jechuu bar haala kanaan. Paartii barbaadde deeggari. Garuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam paartii hundaa oli. Ergamaan Rabbii lubbuu teenyaa olii bar. Ergamaan Rabbii saba keenyaa olii bar. Ergamaan Rabbii biyya teenyaa olii bar. Ergamaan Rabbii qabeenya keenyaa olii bar. Ergamaan Rabbii maatii teenyaa olii bar. Ergamaan Rabbii gosa teenyaa olii bar. Gaafa ergamaa Rabbii dhabne maaltu nu hafa hoo nuti? Gaafa islaamummaan tuqamte maaltu nu hafa hoo? Tanaaf hanga Jawaariif aartullee ergamaa Rabbiitiif aaruu dadhabde, hanga Abiyyi Ahmadiif aartu ergamaa Rabbiitiif aaruu dadhabde, maal jechuudha, obboleeyyan kiyya? Arraan tana nama lamaan tokkoon argee, warra mormituu keessaa Khadiir Martuudha. Dhugaa ergamaa Rabbii dirree baasee dubbate. Waan inni jee guututti nin qeebalaa osoo hin tahin, garuu akka beekutti dhugaa dubbate jechuudha. Gara mormituu keessaa. Gara warra mootummaa deeggaru keessaa ammoo Mustafaa Jaarraa arraan tana live seenee dhugaa jirtu dubbate jechuudha. Waan inni jiru hunda nin deeggare jechuu kiyyaa miti. Namni dhibbaraa dhibba deeggaru ergamaa Rabbii qofa, sallallahu alaihi wasallam. Nama biroo waan gaarii inni jeen hin fudhadha, hamtuu isaan hin dhiisa. Dantaa kiyyaa miti. Kanaaf waan Khadiir jees guutuun nin deeggare jechuu miti, waan Mustafaa Jaarraa jees guutuun nin deeggare jechuu kiyyaa miti. Garuu jarri kun paartii barbaadan deeggaranillee dhugaa jirtu gabbahanii dubbatan jechuudha. Ergamaan Rabbii paartii teenyaa olii jedhanii dubbatan jechuudha. Ati hoo maal eegaa jirta? Ati hoo maal eegaa jirta? Yaa nama maqaan Muhammad, yaa nama maqaan Aliyyi, yaa ta maqaan Faaxumaa, yaa ta maqaan Khaddoo, maal eegaa jirta? Ergamaa keetu arrabsamee bar. Maaltu si hafa hoo san boodaan? Islaamummaa teetu xureeffamee bar. Hijaaba kan keetu arrabsamee bar. Maal eegaa jirta hoo? Kanaaf warri aktivistiidhaa gabbahanii dubbachuu danda'uu qaban jechuudha. Gabbahanii wanni kun dogongora, sirrii miti, ni balaaleffannaa. Islaamummaan teenya sabummaa fi biyyaa fi qabeenyaa fi lubbuu fi waa hundaa olii nu biratti jechuu danda'uu qabanii jechuudha. Kabiroo wanni jechuu barbaadu, abbootiidhaaf dhaamsan dhaamuu barbaadu. Abbootii. Abbootii kunoo duulli ergamaa Rabbii irratti akkana deemaa jira. Kanaaf wanni nurra jiru akka abbootiitti ilmaan keenya seenaa ergamaa Rabbii barsiisaa guddisuu danda'uu qabna. Ilmaan keenya ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa hundaa ol nu biratti akka ta'e barsiisuu qabna. Ergamaan Rabbii sabaa ol akka ta'e barsiisuu qabna. Ergamaan Rabbii lubbuu ol akka ta'e barsiisuu qabna. Ilmaan keenya duniyaa tanarraa ilma namaa waan je'ame keessaa dura namni isaan jaalatan, namni yoo barbaachise lubbuu kannaniif ergamaa Rabbii akka ta'e barsiisaa guddisuu danda'uu qabna jechuudha. Kabiroo obbolummaa hundaa ol, obbolummaan caaltuu obbolummaa Islaamaa ta'ullee ilmaan keenya barsiisuu danda'uu qabna jechuudha. Obbolummaa hundarra tan caaltu obbolummaa Islaamaati. Ta guyyaa qiyaamaatillee jannata keessa wajjin ta'an san jechuudha. Ikhwaanan alaa sururin mutaqaabiliin, obbolummaan guddoon san jechuudha. Kanaaf obbolummaan guddoon obbolummaa Islaamaa akka taate, duniyaa tanarraa namni lubbuun kannamuuf ergamaa Rabbii akka ta'e, namni waa hunda daran jaalatamu ergamaa Rabbii akka ta'e ijoollee teenya barsiisaa guddisuu qabnaa jechuudha. Kabiroo dargaggoota Islaamaa isin warra ilaalaa jirtaniif ammoo dhaamsan qaba. Durarratti galatoomaan isiniin ja'a. Ergamaa Rabbiitirraa deebiftanii hedduu galatoomaa. Hijaaba Islaamaatirraa deebiftanii hedduu galatoomaa. Amantii Islaamaarraa deebiftanii hedduu galatoomaa. Dhugaa Rabbii isin dhiira. Dhiira hoggaan jedhu, dubartoonni keenyallee dhugumaan dubartii dhugaati isinilleen. Ergamaa Rabbiitirraa deebiftan. Jazaan keessan jannata haa ta'u. Fuuldurallee nama ergamaa Rabbii arrabsu tokko bira hin dabrina. Dhugaa jirtu itti himuu danda'uu qabdan. Naamusa isaa eeggachuu qaba. Nuti Oromoo Muslimaa yoo xiqqaatee 65% yookaan ilaa 70ti. Oromoo Muslimaa tana xilaatoonfachaa, diinoonfachaa Oromootan bilisoomsuu deemta qo'eeti. Hay. Oromoo Muslimaa arrabsaa, nabiyyi isaanii arrabsaa, hijaaba isaanii arrabsaa eenyu bilisoomsuu deemta? Maal jechuudha akkana jechuun? Namni aqlii qabu akkamii akkanattuu yaada qo'e? Kanaaf sirrii daleeydan. Nama arrabsinaa, daangaa namatti hin dabrinaa, amantii namaa hin tuqinaa, garuu namni ergamaa Rabbii arrabsu waan tokkollee akkan wajjin walitti hin qabne dhugaa jirtu himuufii qabdan. Nama baalageen ergamaa Rabbii arrabsitu nu wajjin waan takka illee walitti hin qabdu. Wanni takka illee walitti nun hiitu jechuudha. Kana bareechitanii himuu qabdan, dammeeyxanii fuuldurallee nama ergamaa Rabbii arrabsu eeguu danda'uu qabdan jechuudha. Nama hunda goote jettanii jalan deeminaa. Goonni nama ergamaa keessan isinii kabaju ta'uu qaba. Goonni keessan nama amantii keessan isinii kabaju ta'uu qaba jechuudha. Namni kana isin hin kabajne gootallee hin ja'amu, gootallee miti jechuudha kun abadan. Wal ta'u jirraami. Kanaaf hawaasni Muslimaa isin warri social media irra jirtan kana naaf qabadhaan isin hin ja'a. Obboleeyyan keenya warri biyya alaa jirtan wanni isinii dhaamu, dammaqa. Dammaqa. Akkuma sabummaadhaaf yeroo kanninee communityitti argamnee, waan takka takka goonee, wal marihannee, wal geenyee, qabeenyas walitti buufnee, maal maal jennu kana diin keenyaafillee bakka haa kenninu. Community Oromootti walitti qabamaa jirra, community Islaamaatti illee dhufnee walitti haa qabamnu. Masjida Islaamaa hedduu tokko jira biyya faranjii tana keessa. Walitti haa qabamnu. Yeroo haa kenninu diin Rabbiitiif. Maallaqa waan birootti baasuu qofa osoo hin ta'in, masjida Rabbiitiifis maallaqa haa baafnu. Madrasaa Islaamaatiif maallaqa haa baafnu. Diin Rabbiitiif maallaqa haa baafnu. Diin Rabbii nu biratti bakka haa qabaatu jechuudha. Sa'a 24 waan biroo yaaduu kana qofa osoo hin ta'in, diin Rabbiitillee yaaduu dandahuu qabdaniin isiniin jaa, warri biyya faranjii jirtan, warri biyya alaa jirtan. Ka biroo, namni isin maallaqa keessan kennitaniif nama diin keessan kabaju qofa ta'uu qaba. Nama isiniif sagalee ta'u qofa ta'uu qaba jechuudha. Namni har'a sagalee isiniin ta'in, aktiivistiin yookaan miidiyaan har'a sagalee isiniin tahin, gaafa nabiyyiin keessan arrabsamu hin balaaleffatin, waan akkanaa deemaa jira, hawaasni Islaamaa waan kana balaaleffatee jirallee jee akka oduutti namni hin dhiyeessin, boru maallaqa keessan barbaade yoo dhufe mee maaluma jettaniin? Moo isinuma shawwadeennillee? Dammaquu qabdan jechuudha. Aktiivistiin har'a diin keenyaaf hin dubbatin, aktiivistiin har'aan tana Islaamummaaf hin aariin, hin dallaniin, boru maallaqa keessan haqan godhatu jechuudha. Miidiyaan har'a Islaamummaaf hin dallaniin boru maallaqa keessan haqa godhachuu hin qabu jechuudha. Dammaquu qabdan. Dammaquu qabdan. Ka biroo, sheekkan keenyaa fi ustaazan keenya warra social media irra jiruuf dhaamsa tokko dhaamee, inshaallah isni dhaammadhee goolabaa jechuudha. Dhaamsi nan sheekkan keenyaa fi ustaazan keenya warra social media irra jiruuf dhaamu, durarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaatiin isin kabajee beeka. Rabbiin ilmii Islaamaatiin, diin Rabbiitiin isin kabaje. إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما ويضع به آخرين jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Qur'aana kanaan nama hedduu sadarkaa isaanii ol fuudha. Atilleen akka ustaazaatti, akka sheekaatti, Rabbiin Qur'aana kanaan sadarkaa kan kee ol fuudhe jechuudha. Sadarkaa kan kee gadi hin buusin. Rabbiin sadarkaa kan kee ol fuudhu if beeki jechuudha. If hin xiqqeessin. Rabbiin si kabajee jira. Beekumsa si barsiisee, diinsaa si barsiisee, Qur'aana qomatee keessa wal qabee, wali qabee, kanaafuu sadarkaa Rabbi sii kanne kana tokkoffaa irratti beekuu qabdaan jaa. Ka biroo, Rabbiin hoggaa diin Rabbii si barsiisu kana hoogganaa si godhe jechuudha. Leader si godhe. Jala deemtuu namaan tahin. Ati hoogganaadha, leader jechuudha. Salaatatti nama dura buutee nama salaachifta. Waan diin Rabbii keessaa nama dhibee fatwaa namaa kannita. Hawaasa kana gaariitti ajajja, hamtuurraa dhoorgita. Hoogganaadha ati. Nama jalan deemin, jalee namaa hin tahin. Hoogganaa ta'uu kan kee if beek. Rabbiin hoogganaa si godhe, hoogganaa ta'uu kan kee ifirra beekiin siin jaa. Ka biroo, ajandaa namaa halkanii guyyaa namni ustaazaa, namni sheekaa hafarsuu hin qabu. Yoo dandeesse ajandaa uumi. Ajandaa eenyu hafarsita qooyme aangoonni naan galin? Namni ati ajandaa isaa hafarsitu sun nama siyaasaa barate haa jennu, siyaasaa haffazee jira namni sun. Atis Quraana Rabbii haffazdee bar. Inni siyaasaa ilma namaa haffazee, ati Quraana Rabbii haffazde. Inni tiyoorii takka takka beekaa, ati hadiisa ergamaa Rabbii beekta. Maaliif isa jalatti if goota hoo? Rabbiin hoogganaa si godhe, dhuga innis hoogganaadha. Atilleen hoogganaadha ree? Isa jala deemuu maaltu fide? Hawaasa kana ajandaa inni baase qofa jala maaliif deemta? Waan OMN gabaasuu taa'u, waan OBN gabaasuu taa'u, waan BBC'n gabaasuu taa'u, waan Aljazeeraan gabaasuu taa'u, atilleen ka sheekaa yoo ka gabaasu ta'e, maali duba garaagarummaan ati BBC wajjin qabdu? Waan BBC'n gabaasu BBCf maaliif hin dhiifne ree? Waan Aljazeeraan gabaasu Aljazeeraaf maaliif hin dhiifne ree? Waan hawaasa kana fayyadurra maaliif focus hin goone? Ajandaa warri siyaasaa namaa kannu maaliif jala deema qoy namni sheekaa? Hawaasa bal'aa kana fuudhee harka isaatiin warra siyaasaatiif maaliif kanna qoy? Hawaasni kun duniyaa qofaaf uumame. Duniyaa fi akhiraaf uumamee miti. Akhiraa isa warri siyaasaa itti himuu beeka. Afaan kamiin itti hima? Maal beekaa itti hima? Ati ka beeku, ka waa'ee akhiraa beeku. Ka waa'ee jannataa beeku ati. Ka waa'ee qabrii beeku ati. Ka waa'ee azaabaa beeku ati. Ka siraax beeku ati. Warra siyaasaa jala ija cufattee halkanii guyyaa yoo deemte maal jechuudha, obboleeyyan kiyya? Ajandaa baasuu danda'uu qabda jechuudha. Ajandaa hawaasa kana fayyadu baasuu danda'uu qabda. Ija cufattee jalan deemin warra siyaasaa jala. Ija cufattee jalan deemin, dammaqi, dammaqi ustaaza kiyya, dammaqi sheeka kiyya. Rabbii ja'i fi nyaadhamtee uummata kana nyaadhamsiisin. Rabbii ja'i, Rabbiin hoogganaa si godhe. Ifirra beeki hoogganummaa Rabbi si godhe kana. Ifirra beeki. Akka hoogganaatti act godhe. If gadi hin buusin. Please, if gadi hin buusin. If kabaji. Nama if kabaje namni illee kabajaa sadarkaa qabaate jechuudha. Akkasi beeki. Ka biroo, warrummaan siyaasaa kunuu bar nama halkanii guyyaa harka isaanii rukutu. Dhugaa jirtu isiniif haa himu, maqaa dhahees isin haa himu nama hunda. Nama halkanii guyyaa Abbichuu kiyya jiru, nama halkanii guyyaa Jawwee kiyya jiru, nama halkanii guyyaa Daawud kiyya jiru, Daawudis hin kabaju, Abbichuulleen hin kabaju, Jawweelleen hin kabaju. Dhugaa Rabbi. Dhugaa Rabbi. Maaliif? Kun hawaasa harkaan qabu ree. Dachii duwwaatti harka dhawaa jira, namni harka dhawu hedduudha, hawaasni kaanis harka dhawaa, kunis hadiin Rabbi barate harka dhawaa, maaliif kabajaree? Isaan ka kabajan nama akkamii? Nama hawaasa isaa irra focus godhu, hawaasa isaa barsiisu, waan hawaasa fayyadu hawaasaaf dhiyeessu. Namni kun gaafa isaan dhaqanii nasihaa dhaamaniifis irraa qeebale jechuudha. Ka sa'aa 24 harka dha'uuf kana hoo kana dantaa hin qaban. Yoo inni dhufellee hulaa irraan bananii beek. Yoo inni dawwalellee bilbila jalaan kaasan. Maaliif dantaa irraan qaban? Sadarkaa isaa buusee jira waan ta'eef jechuudha. If kabaji yaa sheekha kiyya. Yaa ustaaza kiyya, if kabaji. Rabbi biratti miti beek. Jaruma siyaasaa san birattuu kabajamuudhaaf mee dura if kabaji mee Rabbii jedhi. Diin Rabbii ka qoma qabatte kana kabaji mee. Islaamummaa qoma qabatte tana kabaji mee. Koofiyaa uffatte tana ta kabaji mee. Areeda Rabbi sii kanne kana kabaji mee. If kabaji, Islaamummaa kabachiisi. Bakka hundatti hin arkamin. Bakka arkamuu qabdu qofatti arkami. Bakka arkamuu hin qabnetti hin arkamin. Bakka diin Rabbii mataa ol fuudhuu qabdutti achitti arkami. Gaafa arkamtellee waan hunda haasawaan olii, waan hunda laaqqateen, waan diin kan kee ergaa dabarfadhu bahi bakka san irraa. Rabbiin chaansii sii kanne. Sagantaa wahii ta namni hundi Ortodoksii, akkasuma Pheenxee, Waaqeffataa hundi wal qabaman Rabbiin achirra si dhaabe haa jennu. Waan diin Rabbii dubbadhu, amantiin Islaamaa hangam takka akka bareedduu taate, waan isin itti nama ajajju, bareedina isii dubbadhu, da'waa godhi bu'i. Chaansii Rabbi sii kanne da'wa fayyadami. Miidiyaa irratti hoggaa si afeeran barate aktivistii jaaniitii miti barka si afeeran. Sheeka Islaamaa tokko jaanii si afeeran. Kanaaf akka sheeka Islaamaa dubbadhu, akka aktivistiitti hin dubbatin. Dhimma hunda seenaan ooliin akka Islaamaa dubbadhu, if kabajii, diin kan keetillee kabachiisi jechuudha. Inshallah dhaamsi kiyya gabaabaan guyyaa har'aan tanaa isinii dhaamuu barbaadu kana. Rabbii warra haqa dhagahee jala deemu nu haa godhu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isaaf tumsa. Tana humaa takka illee hin yaadina. Innaa lanansuru rusulanaa jaa, nuti ergamaa keenyaaf ni tumsinaa duniyaa keessattii fi hanga ilaa guyyaa boodaatti illee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ergamaa Rabbii Rabbi ni tumsaa fi humaa takka hin yaadina. Tumsa qaba ergamaan Rabbi. Garuu baga dhugaa jirtu waan qalbii isaanii keessa jiru dirree baafatan jechuudha. Baga fayyaalessa keenya kan Islaamaa kana nu dammeessan. Baga fayyaalessa keenya kan Islaamaa kun ni rafe malee hin duunee waan jedhu baga nuuf ibsan jechuudha. Alhamdulillah. Mee yoonii fi yeroo qabaattan seenaa takkittii tana isin himeetiin daqiiqaa 3 inshallah isinirraa goolaba jechuudha. Nama tokko ture, Nuuruddiin Zinkii jedhama. Nuuruddiin Zinkiin kun nama amiira Islaamaatii, biyya Shaam jiraata jechuudha. Guyyaa tokko osoo rafaa jiruu manaama arge. Manaamaan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Nuuruddiin kana bira dhufee, "Yaa Nuuruddiin, jara lamaan na miidhuuf deemu, rakkina miidhaa narratti geessisuu deemu kana narraa dhoorgii," jedheen ergamaan Rabbi manaamaan. Yeroo kana dammaqeeti, "Astaghfirullah, maaluma se wanni kun?" jedhee rifatee hirriiba deebi'e ammallee. Ammallee ergamaan Rabbi lammaffaa dhufee, "Yaa Nuuraddiin, jarri lamaan kun na miidhuu deemaa," jara lamaan tokko itti akeekee ergamaan Rabbi, "na miidhuu deemanii narraa dhoorgii," jeen ergamaan Rabbi. Jennaan a'uudhu billaa jee ammallee hirriiba deebi'e. Yeroo sadaffaa hoggaa waan kana argu nama tokko jira itti aanaa isaatii bira dhaqee itti hime. "Ergamaan Rabbi manaamaan yeroo sadi na dhufee akkana naan je'ee, mee akkamiin tahaa?" jennaan, "Ergamaan Rabbi rakkoo keessa jiraatii Madiinaa ergamaa Rabbii ziyaaruu qabdaa," jeen itti aanaan isaa kun. Hayaa jee qabeenya guddaa fudhatee Madiinaa ergamaa Rabbi dhaqe sallallahu alaihi wasallam. Amiira mu'mintootaa ture. Nama addunyaa Islaamaa tana hunda bulchu ture, qabeenya guddaa qaba, qabeenya kana fudhatee Madiinaa ergamaa Rabbii dhaqee jechuudha. Hoggaa Madiinaa dhaqee hawaasa Madiinaatiin maal jee? "Hawaasni Madiinaa dhiiraa fi dhalaa, xiqqaa fi guddaa, dhiiraa fi dubartii tokkollee manatti hin hafinaa," jee. "Hundi keessan bahaa, hadiyyaan isinii kannaa, kennaa sixootaan isinii kannaa, giiftii isinii kannaa, kottaa narraa fudhadhaa," jee jechuudha. Yeroo kana hawaasni Madiinaa qabaataa fi dhabaa fi hundi walitti qabamanii tarree galan, salfii galan. Yeroo kana amiirri isaan hunda hadiyyaa isaanii kannaa fuula ergamaan Rabbi manaama keessatti agarsiise san laalu eegale jechuudha. Numa laala, numa laala, numa laala, hin agarre. Boodarra uummata Madiinaatiin, "Yaa uummata Madiinaa, namni hundi dhufee kennaa teenya, hadiyyaa teenya tana fudhatee jira moo namni hafe ni jira?" jennaan, "Namni hafe hin jiru, garuu jara lamaan tokkootu hafee," jedhaniin. Jarri lamaan kun warra hedduu Rabbi sodaatu, ollaa masjida ergamaa Rabbii kireeffatanii warra Rabbi cabbaduu. Jarri kun hadiyyaa yookaan sadaqaa namarraa fudhachuu miti, ofiifuu warra namarra sadaqatu, gabroottan Rabbiitii jedhaniin. Yeroo kana "Deemaa naa yaamaa," jee. Hoggaa yaamanii jarri dhufanii amiira dura dhaabbatan, jarri ergamaan Rabbii manaamaan agarsiise sun kunoo jara kana jechuudha. Fuulli ergamaan Rabbii manaamaan agarsiise sun fuula kana jechuudha. Yeroo kana rifate amiirri. "Maaliif hadiyyaan fudhanne?" jennaan, "Nuti mana masjiida ergamaa Rabbii dhufnee, kanaaf hadiyyaa Rabbii malee hadiyyaa ilma namaa hin fudhannu," jedhani. "Hayyee, nu yaasaa, mana keessan dhayinaa," jedhee wajjin deemee mana isaanii dhaqee jechuudha. Hoggaa mana isaanii dhaqu osuma deemuu amiirri mana isaanii kana keessa, manni isaanii ollaa masjiida ergamaa Rabbiiti. Yoo masjiidni kana ta'e manni kana jechuudha, ollaadha jechuudha. Osoo deemuu amiirri manni kaan simintoodha yookaan manni kaan dachiidha. Osoo deemuu xaawulaa tokkorra ejjete yookaan muka tokkorra ejjete jechuudha. San boodaan amiirri maali wanni kun je'ee hoggaa muka kana ol banu boollaatu qotamee jira asiin jecha. Edaa jarri kun asiin ol mana ollaa masjiida ergamaa Rabbii, ollaa qabrii ergamaa Rabbii kireeffataniiti asiin boolla qotanii, gadoo tana boolla qotanii, labbaa qotanii qaama ergamaa Rabbii fudhatanii deemuu deeman edaa. Jarri kun hajjiif hin dhufne, umraaf hin dhufne, masjiida ergamaa Rabbii ziyaaruuf hin dhufne. Qaama ergamaa Rabbii fuudhanii adawwii Islaamaatiif kannuu dhufan jecha. Yeroo kana amiirri maali wanni kun jennaan, yaa amiira ja'aniin, bar nuti muslimaa miti, nuti ummata amantii biroo qabu, ummata Yahudaatu nu ergate, qaama ergamaa Rabbii ummata muslimaa fakkaadhaati, gabrootan Rabbii fakkaadhaati, ummata gaggaarii fakkaadhaati, qaama ergamaa Rabbii fidaa kottaa nuun je'ee ummanni Yahudaa nu ergate, saniif dhufne malee nuti muslimaa miti jedhaniin jechuudha. Yeroo kana amiirri warra ergamaa Rabbii irratti daangaa dabruu barbaadee qixaaxni isaanii akka ajjeefaman irra murteesse jechuudha. Ergamaa Rabbii gaafa inni lubbuun jiruu miti, eegee inni du'ellee Rabbiin akkanatti isaa tumsa jechuudha. Ergamaan Rabbii tumsa Rabbii qaba. Humaa takkallee hin ta'u. Garuu gowwaan tokko tokko akkanaa dirree baafatee dubbachuun fayyaaleessa akka kiyyaa fi keetii kana ka humaa takka quban qabne ka hurree ija maran kana Rabbiin itti dammeesse jechuudha. Laa taxsabuuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Hamtutti hin fudhatinaa. Khayriif Rabbiin godhe ta'a. La'allahu khayr. Dammaqi fayyaalessa kiyya. Rabbiin warra haqa dhagahee jala deemu nu haa godhu. Khayrii hunda Rabbi waliin nuuf haa qabu. Hamtuu Rabbiin nurraa haa qabu. Ergamaa keenyaaf Rabbiin haa tumsu. Rabbiin waan diin keenyaaf hin tolle tokkollee Rabbiin bakka hin qabsiisini. Waan diin keenyaaf tolu qofa Rabbi itti nuuf haa fufsiisu. Ummata tokkoomee diin isaa jaalatu Rabbiin nu haa godhu. Diin irratti Rabbiin nu haa tokkoomsu. Rabbiin wal nu haa jaalachiisu ja'a, nu haa dammeessu. Inshallah dhiifama naa godhaa. Xiqqoo emotional ta'uun ni mala keessatti. Rabbiin khayrii waliin nuuf haa qabu. Rabbiin jecha arraan tana dubbanne kana miizaana toltuu irratti guyyaa qiyaamaa warra argatu Rabbiin nu haa godhu. Shafa'aa ergamaa isaa Rabbiin nu haa qunnamsiisuun ja'a. Inshallah fixadheetiin jira. Hedduu naa galatoomaa. Jazaakumullahu khayran. Yeroo biroo viidiyoo birootiin walitti deebinaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمكي دمكي يا فيالي سخية دمكي. السلام عليكم.